Ashamaar kafuune akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa Yootisii Afaan Oromoo oduu yeroo kanaaf qabnu kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu waliin ana Abdii Milkeessaatti haga xumuraatti nu waliin tura. Yuunivarsiitiin Afuurawaa Qulqulluu Sillaasee duuka buutota 562 sagantaa maastarsii fi diigriidhaan barsiisaa ture bakka eebbifamoo fi qulqullaa'aa Abuna Maatiyaas argamanitti eebbisiise. Yuunivarsiitiin Afuurawaa Qulqulluu Sillaasee barattoota 562 sagantaa maastarsii fi diigrii akkasumas dippiloomaadhaan barsiisaa ture bakka eebbifamoo fi qulqullaa'aa Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksum teessoo Abbaa Taklaa Hayimaanoot eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Filiiphoos Dooktar Pirezidaantii Afuurawaa Yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaasee eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Finfinnee fi Hadiyyaa Silxee eebbifamoo Abuna Maatiyoos eegaa olaanoo dhaabbata tamsaasa miidiyaalee EOTC fi EOTC Afaan Oromoo eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaa Nibira'id Eeliyaas Abrahaa gargaaraa Piroofeesaraa Girmaa Baatuu akkasumas qondaaltonni mootummaa keessummoonni kabajaa fi maatiin eebbifamtoota bakka argamanitti guyyaa irraa waxabajjii 27 bara 2018 sirnoota garagaraan eebbisiiseera. Sagantaan kunis kadhannaan erga eegalee booda faaruun yaareed karaa eebbifamtootaan akkasumas cigoon dhiyaateera. Eebbifamoo Abuna Filiiphoos Dooktar keessummootaan baga nagaan dhuftan jechuun maqaa Waaqayyootiin kan dhufu eebbifamaadha. Mana Waaqayyootii isin eebbisne faaruu 118 26 irra jiru bu'uura godhachuun sagantaan eebbaa har'a kabajnu kun bu'aa barachuu keessanii kan agarsiisu qofa osoo hin taane amantaa, obsaa fi ciminaan tajaajila hafuuraaf qophaa'uu keessan kan agarsiisudha. Ani karaa fi dhugaa jireenyadhas Yohaannis 14:6 irratti jedhee kan nu barsiise gooftaan keenya ka'umsaa fi ga'umsa keessan cimina dadhabina keessanii jabeenya amantaa keessanii humnaa fi jabina keessan ta'uusaa hin dagatiinaa. Bakka deemtan hundatti akka bofaa gamna akka gugee garraamii ta'uun fakkeenya ifaa fi abdii egeree ta'aa jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. ስለዚህ ወደ አገልግሎት ስትሰማሩ ዓለም የሚፈልገው ብቻ የምትናገሩ ሳይሆን ዓለም እናንተ የምትናገሩትን የሚሰማ የእግዚአብሔር ታማኝ አገልጋዮች እንድትሆኑ ነው። ሕይወታችሁ ከቃላችሁ በላይ ይስበክ። እንኳን ደህና መጣችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን። Yuunivarsiitiin Qulqulluu Sillaasee eebbifamtoota guyyaa irraa waxabajjii 27 bara 2018 eebbisiises maastarsii diigrii akkasumas dippiloomaadhaan barnoota idilee barnoota fagoo kan galgalaan wiikendii yookaan ammoo sanbataa fi dilbataan karaa marsariitiidhaan waliigalatti duuka bu'oota 562 akka eebbisiises ibsameera. Eebbifamoo Abuna Filiiphoos Pirezidaantii Afuurawaa Qulqulluu Sillaasee barnoota biyya hambaatti hordofaa turan xumuruun yuunivarsiitichi badhaasa qopheessuun qulqullummaa isaaniirraa fudhataniiru. Dabalataanis barattoota guyyaa har'aa qabxii olaanaa galmeessisuun sadarkaa tokkoffaa hanga sadaffaatti ba'aniif badhaasa geephaa nama lamaaf akkasumas badhaasni meedaaliyaa fi badhaasni adda addaa kennameera. Eebbifamtoonni guyyaa har'aa eebbifamanis amanamummaa, qajeelummaa fi tokkummaan mana kiristaanaa eeguu fi tajaajiluuf waadaa galaniiru. Eebbifamtoonni yaada isaanii nuuf qoodanis waggoota 5 darban kana keessatti bu'aa bayii adda addaa keessa darbuu isaanii haala kanaan nuuf ibsaniiru. Turtii waggoota amma kanaa keessatti egaa akkuma barataa kamittuu bu'aa bayii baay'een jira mana barumsaa keessatti wanta gaarii wanta bareedaadhaan namuudhaaf jecha dirqama wanta hadhaa'aa tokko dandamachuun barbaachisaadha. Akkasumas barattoota barachaa jiraniif ergaa isaanii dabarsuun eebbifamtoonnis guyyaa kanaa kaasee hawaasa isaanii tajaajiluuf qophii akka ta'an yaada isaanii nuuf qoodaniiru. Keessan irra jirtanii jireenya hafuuraatiin jabaachuun waan guddaadha jechuudha. Akkasumas immoo mana kiristaanaa eeguudhaaf imaanaa nutti kenname kana eeguudhaaf barachuun barbaachisaadha. Kanaafuu barumsa keessanitti jabaadhaa. Gufuuwwan baay'een jiraachuu danda'u, dadhabbiin baay'een jiraachuu danda'u. Muufroonnaawwan adda addaas as keessatti nama mudachuu danda'u. Garuu isin kana jettanii abdii osoo hin kunne akka barumsa keessan cimtanii itti fuftanii guyyaa boruu tajaajiltuu mana kiristaanaa wajjumaan akka taanu isiniin jechuun jaaladha. Xumura irrattis ergaa isaanii haala kanaan dabarsaniiru. Egaa ergamni keenya barachuudhaa fi barsiisuudha. Kan barannu immoo dubbii Waaqayyoodha. Dubbiin Waaqayyoo baratamee dhumun jedha. Amma danda'ametti humna isaanii ol qorachuun akka irraan eegamne dubbii Waaqayyoo jiraatama malee qoratamee akka bukkeen gahamne amma gaafa eebbifaman akka waan hin beeknetti nu hubachaa jira jechuudha.
Eebbifamoo Abuna Maarqos barumsa wangeelaa sagantaa eebbaa kanarratti kennaniin karaa ishee dhiphaarra deemaa akkuma jedhe wanta isinitti dhufu hundaa damdamachuun tajaajiluu qabdu. Guyyaa har'aa eebbifamuu keessaniif baga gammaddan jedhaniiru. Qulqullummaan isaanis ergaa dabarsaniin deemaa warreen hin amanne hunda barsiisaa maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluutiinis cuuphaa akkuman an isin barsiise isaan barsiisaa akkuma Gooftaan jedhe manni kiristaanaa duuka bu'oota barsiistee lallaba wangeelaaf ni dhaqqabsiisti. Barachuun keessanis barsiisuu fedha. Hundumti keessanuu akkuma barattaniitti uummata keessan akka tajaajiltaniif manni kiristaana keenya imaanaa isinitti kenniti. Guyyaa har'aa kana eebbifamuu keessaniif baga gammaddan jechuun duuka bu'oota eebbifamtootaaf ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Xumura irrattis sagantichi kadhannaa fi eebba qulqullummaa isaaniin goolabameera. ሁሩ ወመሃሩ ኩሎ አሕዛበ ወንዘ ታጠምቅዎሙ በሉ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። ሂዱ ሕዝቡን ሁሉ አስተምሩ፣ ምከሩ፣ አስተምሩ። ስታጠምቋቸውም በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ብላችሁ አጥምቋቸው። Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa Yootii Afaan Oromoo oduun yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne karaa gaammaatti daawwattan ture. Oduu waliin ana Abdii Milkeessaan ture. Qophiilee Yootii Afaan Oromoo afaan waliin turtii gaarii.